Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh, daawwattootaa fi hordoftoota kabajamtoota. Jirtuu isiniin jechaa, chaanaala kanagaa viidiyoo tana isumaa dalageetiin isiif kanna jeetiin karoora irra kayyadhe. Isiin tunis obboleeytuma tiyya, inshaa Allah ta Rabbi gartee qaalii namaa ta gootu Rabbi nu haa godhu jechaatiin isiniif dhiyaadhee jira. Arra Furmaateettu mana maafuu daawwattoota arkamtee jirti. Tanumaafuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya, mee waan isin jettu laallaa, isinis nu faana tura. Salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kee, akkam jirtanii? Nagaa qabdanii isin hundinuu? Hidaayaa tu. Yaa Hidaayaa teenya, mee maaltu si mudatee? Ilmaan kee kana rakkoo tamtuu si mudatee sirra geessee? Arra sadaqaayyootti kadhatte bakka qabda. Maashaallah, ilmaan lama darbitee biraa deemuun tun ani hedduu nama rarti. Mee rakkoon ilmaan kee kana babbareedaa kana si darbisiifte, akkanatti gartee kophaa tee si jiraachisu jiruuf tun mee maali? Sinni tolti ma tolu jirta? Wallaahi, Furmaata teenya, natti hin toltu, ni beeyta. Wallaahi, nin darba jeetis waan darbeen tophaa tokko laaleetumaan ijoollee tana dhiisee deeme, nin darbaa asitti hin dhufne. Wallaahi, wanti akka nu dhugaa natti taate waan irraa beektu. Jechuun bar waan takka ta dhugaa namatti taatu jira. Abaarsinuu guyyaa tokko tokko dhugaa waan takka takka ta dhugaa namatti taatu jira. Abaarsa dhugaa nama fakkii tokkootu gizee amma misaaliif akkanumatti Rabbiin akkana si haa godhu gizee namaan jedhani kan namatti maxxanuu jira. Inshallah, fakkeenya isaanii tun isiniin tahu, ani ilmaan sadi kadhala kabbaan biraa akkas tahe san kophaa tiyya jiraachisadhee, kophaa tiyya gartee irra rakkadhee, irra tumamee, irratti cinqadhee, kanaan dila kanaan asiin isin if gahe kana isin hin laaltanii. Mee rakkummaan ilmaan kee kana badii gurguddoo qabda. Ani viidiyoo namaa hundaa waan Oromoo ta'ee niin hordofa. Maaliif? Akkuma fakkaatutti viidiyoo namaa tana wanni niin hordofuuf waan takka ta gorsa namaa keessaa dhuftuu jira, ta gorsa namaa taatu jira, ta gorsa namaa hin taane jira. Jechoota babbareedaa warra dabarsuu jira, jechoota fokkotaas warra dabarsuu jira. Kanuma keessaa hin firii gurra dhageetiin viidiyoo namaa warra arra ka'ee yuutuuba seeneehu viidiyoo jala deemeetiin dafee hordofee seena. Isin gaa arra rakkoon teetun ani na ajaa'ibsiiftee. Bara akkanatti Hidaayaa Tube ilmaan facaaftee biraa deemtee hogguu ja'anii mataan kiyya kun na dhukkubee, arra bilbila namarraa fudhadhe, dirqama ittiin dhaqaa jedhee ka'ee. Akkasitti gaa haa galatoomanii, ijoolleen teenya tunis na fiddee akkasitti isitti ol seene. Yoon gartee dogongora qabaadhees dhiifama na gaafattee, maaliif na gaafattaa, maalirraa na gaafattaa keetti yoo taatees, ani arra ilmaan kana bakka darbitu sanirra yoo ka dadhabdu taate, yaa Oromoo tiyya na gargaaraayii yoo keettu taate, ilmaan Oromoo wallaahi Rabbiin bakka jiranitti fayyaas itti haa ta'u, umriis isaan haa dheereessu, riskii isaanii babal'oos Rabbi haa kennuufi, gartee akkasuma akka Rabbiin nagayaan biyya teenyatti wal biratti nu haa deebisu. Wallaahi, si gargaaranii si cinaa dhaabbatanii bakka gartee rakkoon cimtuu sitti dhuftee, ammas karaa namaatiin, karaa tumsaatiin, yoo adaadaanii fi obboleessi amma rakkuma gartee akka ilmaan Jawaadee irra geesseetiitu ilmaan kee kana mudatee na fakkaatti. Yogguu viidiyoo teessan tana laalutti tanuma akkasiitti wal harkaa wal qabdani ilmaan kee kana irratti wareegama kafaluu qabda. Maaliif? Haati bakka haadhaa san ati alagaa hin taane, haadha akka bakka haadhaa san bu'anii abadan namni danda'us hin jiru. Dhugaadha, yoo abbaan qofti hin gaha, obsa Rabbiin kannee fi abbaaf obsa Rabbiin kannee fi abbaan danda'e akkasi danda'e malee, atii tun akkana xuuxamtee, rakkattee, cinqattee, eegee ilmaan keessan facaaftee deemte booda, mee isaanii sirraa furate moo siituu ilmaan kana facaasee deeme? Mee addaanaa baase. Wallaahi, dhugaa fete yaa Furmaate, isaan irraan furanne, ni beekta. Dureen faanumaaf facaasee deeme, ijoollee. Dhiiseetuma yaani akkanumatti jireenya kana waliin laalee deeme. Bes kaniin garaa if danda'uun see malee garaa sif hin dandeenye. Amma eegaan ijoolleen adda bahee, wallaahi jiruu fokkottuun jiraan siin jee wallaahi. Hayyee egaa hadhooyte. Hayyee egaa, ammaan tana eega agartee akkanatti rakkoon gurguddoon tun sitti jiraatu taate, mee dheeyxee deebitee ilmaan kee kana laaltee? Na dhorkallaa, deebi'aniin dhaqa jee laallaa, innallee dhorkanii, ittillee tumame. Miillaala jee dhaqee. Bakka sanitti Dureeniif kalaxe bes. Laa, biyyattis bar nu qofaa miti, namni aara kun gaa jiru biyya namaa tana keessatti walitti Wallaahi, akkanaan na ilaalee. dhufaa numaa hin jenne, silaa tanaa dhufaa jee, fincaanii hamaaman seenu ilmaan kiyya dhiisee. Laal nis laal namni kun neen sehaatiitu tahaa takka waan taatu takka nama fida. Ani amma odoo ilmaan kiyya hin tahini ilmaan jawaadee irratti lubbuun na bahuu geeyse jireenya kiyya Bareeda. Arraa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bareeda goote wallahi. Fuuga ani imma ilmaan san adaadaan naaf fuudhaa jetti. Adaadaan ilmaan kana naaf fuudha naan jetti. Abadan abbaan irraa mataan tuqamee jira, siriitti gootanii akkana gootanii jirtanii. Odoon ani jiru ilmaan kana wannummaan feetee yoo dhufte ilmaan kana na harkaa hin baaftanii hin fuutanii jeetiin ilmaan irratti yaa'ii meeqa kan arra firii ta'eetiin deemu jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiini, ilmaan jawaadeetis jawaadeenis fayyee jira. Naafi jawaadeenis xiqqoo booda amma iida kanarratti osoo inni nun geenye aruuza godhachuu yaana. Tanuma keessa maaliifin gammachuu tiyyaas niin ibsadha, gammachuu tiyyaas ibsachaa waa'ee gammachuu tana gaa gammachuu tana wareegaman irra kafalu jira beekta. Akka kiyyaa namni tahee hin jiru, mudannoon ani mudadhee namni mudatees hin jiru. Irratti tumame, irratti arranfamee, furmaatee siiriitti godhe, furmaatee jawaadee akkana maraacha jedhanii dhiirti sitti unu taalle, dhiiraan na utaale. Laakiin ilmaan kee kana darbuun ani mataa kana Ani gubbaa amma isan jettaame, wallaahi namni dila kana guutuu na mudayoon namuma kiyya siin jee oo namni dila kana guutuu narra fide, wallaahi. Balaa tana guutuu saba ilmaan darbaa kana hunda, wallaahi namumaan nama kiyya jedhutu na haasidummaa natti tahanii ilmaan darbi maal maal sii godhan jedhanii wallaahi na haasidanii bes haasidni sun guutuun kanuma sanuu na baxxalu ta'e an ilmaan facaafnaan hanguma ilmaan narraa darbanii fi na fadhan. Eega ilmaan sirraa darban manaa isfirraa si baasan isaanis. Aywa, na baasuun beekamaa kaa isan na dhiisan. Manatti illee nan dhiisan. Malee wallaahi sobamee tiyyaa furmaata dila kana dalage malee amma ayi tariikaan akkaan ijoollee tiyyaan wal qunnamuun barbaada. Jiraachuutti hin jiru ma biduun ijoollee tana dhugaa feete. Shawwadameetiin ta'een hin sobame, namni hin sobamne hin jiru. Namni sobamne dhugaadha dhalaa ta'eetis hin jiru. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, mucayyoon tun gaa kunoo hidaayaa tun akkanatti rakkattee rakkoo adda addaa keessa seente jirti. Dhugaadha, dogongortee ilmaan facaasu biyya namaa tana keessatti ilmaan affaazaa ilmaanirraa hiikan hin taane affaazuma darban kan isaanirraa hiikan san darban malee akkanumatti ilmaan hunda darbaan deemanii ilmaan ifii dhalanii affaazaa itti yaadanii aannan itti yaadanii waa hundaan guddisan kana isinii kun warri dhale kun. Wallaahi gaarii ta'anii. Laa laa laa, ani wanni mataa na dhukkubsu jiru kun ilmaan ilmoo baatii 2 faa darbitan. Amma tajuwaadee ilmoo baatii 2tiif darbame. Inni gaa maashaallah rijaala. Dhiira. Amata 2 guddifatee kunoo ilmoo isin geera. Ilmoon isaa Aayishaan amma bakka feete dheeyxe. Naa si himaa, viidiyoo furmaatee tubjiillee gasseen ilaali siif ol baati. Tanaafuu arra atii tun ilmoo tee tana qumaamaan taane akka sirraa taatu beeyta, rifaatuu saniin sirraa waa taatu beeyta. Yoo amma naasoo tana yoo amma naasoo saniin maa obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, na jaalattaa, ilmoo tiyya tanaa wajjin na jaaladhu, bakka naa qabdaa, ilmaan kiyyaa wajjin na jaaladhu, bakka naa dhabdaa allaa maak. Ilmaan namaa nurraa dhiisii koottuu ni as jedhanii wallaahi waan kana mataa kana na naqanii hin beekan, wallaahi. Tanuma ilmaan dhiiftee kutteen if arge. Akka kana na godhanii hin beeku. Biyya namaatitti, biyya teenyattuu, biyyi namaa tun biyya haatinis ilmoo jabeeffattee keessafuu ayyam takka yaman taan Numan jirtu. Numa nagarre. Maaliif hin harkinii daawwattootaa fi hordoftoota keenya, dhalaan dhalte jaarsaan wali lolle wali waa xiqqishoo akkana hin jenne, yaa haaliq akkas na mudiniin jaa, du'aayis isinis na godhaa, achumaanillee du'aayii babbareeddus na godhaa. Maaliif dhalaan jaarsaa hojii lamaa sadii faa dhalan, afur dhalan, shan dhalan wal lolle, obboleessa kiyya fuula kana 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 jeetiin alatti gabbaha, maaltu maa ilmaan keetiin na dararee, atuu deemtee qamaataa jettee tuma ilmaan shaqa irra goote wuu ganaa namnummaan isii eessa buute, eessa seentee, goda kam seentee isii arku addunyaa tanarratti hin agartu. Tanuma heerumtee ilmoon as baatu agarta. Kanaa ilmaan facaafte, saniifis ilmaan dhaltee facaafte. Maaliif rabbiin akkas goota, rabbiin akkasillee nu godhee, rabbiin akkasillee nu mudini. Isin warri ilmaan facaasu ilmaan gartee qumaamaa shunkurtaa fi timaatimii irraa cirtanii dikanni hiixan hin taane ilmaan keessan eeggachaa, dhugaadha dogongoreettee Wallaahi jirta. Dogongoreen siin jee bara anuma dhufteen siin jee amma tun Namni fiites, wallaahi namni kiyyaa akkana na godhan. Namni fiites nama fiitee sheeyxaanni tokko tokko jira. Kan nama fakkaatee nama keetaa. Ilmaan namaa nuti si jiraachisaa, waan feetu nuti si godha, kanuma na jijjiirameen harki furmaatti. Ati duba iti ati tun hogguu waan feeteen sii godhette san amma duraa'uu takkaa waan feete san siin goone. Ilmaan eeysuma tahuuf takkaa dhufee hin laalle, ija tanaani dhufee hin laalu. Lola jaarsaa jaartiitiif ilmaan facaasii arra eeysuma tahaaf moo eeysuma hin ta'uuf micaasii ilmoo Haasinni sanii. guwaa eessuma ta'a haasinni guwaa dhufe bakka sanaa dhufu beektaa. Kanaafuu Bakka siin seenu hin beektu. Hidaayaa tiyya wanni inni dhaamsaan ani sii qabu ilmaan kee keessa karaa laalladhu, manguddoo barbaaddadhu, ifii teetii jaarsa keetii balleessitee jirta. Ani wanni biroo sanii siin jiru hin jirtu. Jaarsa keetii dhibbarraa dhibbatti balleessitee jirta. Jaarsii fi arra wal lolanis ka biyyaa sanu biyyatti mee ilaali. Arra biyya namaa tana keessa jirrenneeti namni kanumatti deddeemeetuma wanni taa malee biyyatti mataas si basheesseeti harkaas si cabsee Beekama san. Ilkeenis irraa yaasee ijallee kas keessaa fuudhu jiru. Wallahi irra Jaartii isaan abbaa kan walla gizee mana keedhee morra keessanis sokkaa dheexan jaartii abbaa wallaannataa siin jedhanii. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya, wanni niin dhaamsa qabu Hidaayaan gaa kun waan akkanaa himti. Har'a ilmaan facaaftee kunoo torbaan tokko. Torbaan 2 moo akkana mi'aati mahalliin haadha torbaan 2 moo akkana akkaan ilmaan kiyyaa wal qunnamuu danda'u. Inshaallah karaaniin dandeeyyii qabuuniin karaaniin gartee Rabbiin yoo kana laaffisu taatee Rabbiin gaa waan hin laaffifne hin qabu. Rabbiin keenya inshaallah Rabbiin namaa laaffisa karaa kiyyaan kanaanii karaa gartee Rabbiin yoo nusu anumaaf laaffisa. Akkumaan je'e ilmaan kana keessatti ayyi xariiqa laallee karaa laalleeti akkasitti inshaallah walitti deebinee ilmaan kee keessatti namaas barbaaddannee walitti isin deebifna yoo Rabbii Rasuulli je'e. Ani jaarsuma keessa Kalaas nuunillee hin ma'arufummaa kee beeku. irraan fadhu furmaate yoo dhugaa feete yoo anumaa fi bas akka biraatiin ijaan marraa takkaaf ilmaan kiyya arguun fadhaa. Ilmaan kee dirqama arguu dandeessa. Maal argame? Maal isin argame? Arguu marraa takkaaf ijaan Bar tana nagarsiisi yoo kan dandeessu taatee atinuu mataa keetirra dhaabbattee. Hanga takkaan an cinqabu jiruuf anaa fi Rabbii tokkichaa beekaa tanaan na dhufaa hin seene wallaahi. Hedduu takka sammuun tiyya na jeeqamte yoo inni rafa jee hirriiba hin qabu. Inshallah Namaan ni booya rafta malee. Ilmaan kee keessa ni deebita, laakiin tanuma kanaa tan hundaa garaa na gubu jira. Yoo ilmaan kana marra facaaftanii deemtan taatanis ilmaan hin dhalina. Lilmee ni jirti, lilmee teessan kaayyadhaa akka namaatiin wajjiyaa yoo wal loltanis fooxuma takkittii bobaarra kaayattanii akka biraa baataniif. Isaa dhugaa keetii. Tanaafuu ilmaan ashaangullitti hin taane arra keessatti maallaqa lafarraa qabaatee gurbaan kun aara keetiin silaa. Ani silaa an akka tokkotti sittiin aara qabaahu maaliif silaan isa san arke dhuga dhugaan itti hima. Ilmaan san eegee isiin facaafte baga sin garsiisiniihu. Ija tanaan arkutti Baga sin garsiisinii sin jee wanni sin garsiisiniif ni aare. Ilmaan kee buduun takka malee yaada takka malee jecha tokko malee Qoonqoo ilmaan dhabaan kee dhiisee facaafte biraa deeme maan mana kana akkami qoonqoo dhabde dalagee Mana sitti hin fidin. laa anaa idoon hin kanniniif qoonqoo idoon hin kanniniifin kimeen irraa dhiisennaa asumatti hin dhiisee biraa baafadha ijoollee. Ati qoonqoo tana qoonqoo jaarsa keetii gootee ilmaan keetii gootee hin nyaattanii isin. Hin dhaqqabu qoonqoo godhu yeroo saniif numaan deema malee wala qoonqoo uuma takkaa uuma hin qabu. Maali akkamitti deemta akkamitti deemta mee naan? Akkamatti hin deema wallaahi ijoollee tiyya biraan dhaqa jeetumaan bahee yeroo hunda numaan deema numaan deebi'a anumaa mana hin jirre fana dhufa idlaa anka biraa fixee yeroo hattaa wallaahi dadhabee kaameeraa mana keessa naa kaa'e nama ruufaa ture. Duba sumaa dogongora qabaa haa duba akkami duba akkami Kalaxa akkami kiyya sitti uummatoo himutti hin dubbata. jiru furmaate. Kalaxa kiyya sitti himutti hin jiru. Kalaxee namni Duba kaladhe amma hin jiru. duraa dila kana maalatti ani Tanaan maaliif geesseeti waan sin seenee. garsiisu obboleetti. Duba mee ani akkamiin tajaajila Akka ajjeesaa? ifa jeessi. Ifa Yaara si ajjeesaa? ifa jeeftee ilmaan kun Aksan. ilmaan hin qaban jettee irra Aksan jirti. yoon ifa ajjeesa irra jirti. Ifa jeessi magabbayi maali Kalaxa guddaa akkanaa kana intaltummaan dalagee. ilmoo ifii dhalte garagaltee hin yaadanne. Ati faradduudha. Ganda keessa deemteetu mana uumaa fi nama daadiidha. Nama keessa deemtee farada. Maali namni dalagatee sitti hin galu taakka teessee talafa teessu jira. Sanaan dhibe wallaahi koottu jennaan bakka isaan jiran dhaqeetumaan hangaan achi taa'u taa'e sa'a 3 faa halkan toora kana dhufa Halkan ijoollee. sa'a 3. Sa'a 3 sa'a 2 faa akkana dhufa. Dhubatu fayyaan qabdu noon laanaa hiijiin ka obboleeyyanummaan keessanuu Tanaa dhibe wallaahi. obboleeyyanummaan Dantaan keessanuu ijoollee abbaan bira jira taa'i naan jennaan hayyee tamaam. Jimaa fi shiishaa si kannina. Anis arrumaan dhufe isaan bira jeetumaan cal jeetuma taa wallaahi. Jimaa fi shiishaa si kanna. Kalas masalaama. Meen waliis tajiba. Irraa murtaa'ee. Amman Hayi daata jamaa jette mee. Amman obboleessa kiyya amma ni beektaa? Yee. Yaa furmaata ni beektaa? Obboleessa kiyya mataa isaatiin mamaa na jira. Hiriyyaan tee fooqii ijaarteeti. Ameerikaa deemtee Su'uudii deemtee fooqii meeqaan tam jaarti. Ati ilmaanin na deebisi ilmaanin na deebisi jettaa. Jee asi innummaanuu kana cinqu ta'e. Ani wala isaan sanii immoo homu takkaa hin beeku ijoollee Atii biyya tun malee. Atii tun nama sammuu hin qabne malee obboleessi kee wahuma ati daleeydeeni. Su'uudii dhaqi Wallaahi fooqii akkanaa nuu jira, jaari sun wallaahi akkanaa duraan jira. obboleettii manguddummaa seeneetiin gartee ilmaan kee kana keessatti si deebisaan je'e. Ani wanni akkanaa tuni maqaa kiyyaa sii miti, jecha kiyyaa sii miti, ani keessaa dhaabbadhee siin Sabara jira. amma isaan jalaa illee dhaabbadheen jiraan siin jee Akka Rabbi si godhe jaarsi kee kun akkamitti si amanee, booddummaa akkamitti si amanee ilmaan keessa si dhiisee si biraa deemteeti ala baaste, ala bineensaa dhiiftee biraa deemta? Oguu waan hangana waan noolii qopheessuuf ilmaan keessatti deebita. Hanga waan noolii taaribaan deemtu san sii qopheesse obboleessi kee hangas teessee. Bar dhiiseen siin jabbaleessi. Akkam dhiifta isa barmee hayyee jaarsi kee san si ni mana amana. Gaarii mana jaarii ilmaan na deebisee jirtaa. Kalaas. Si amana hin jaarsi kee san wayii obboleessi kee imaara jaartaa fooqii jaarii dhalaan akka ta'etti suudii deemteeti imaaraa jaarii jirti siin jechi jirti. Inni noo si ni amana. Akkamin amanan? Amanuu isaa abbaa fadee nama atuun amanu. Ilmaan nama si namanu kaa Akkamin nama. amana? Hay obboleessi deemii karaa suudii kana deemii riyyaan ta'e. Akkanaan jechuun Suudii jaari suudii dheeytee Mana fooqii jaaru jaarratanii. jirti, fooqii jaari siin jiru jiran kana amantii isin irraa Ilmaan hin ilmaan ilmaan qaban. maaliif jechaa ooltaa? Obboleessi Achi deemii mana jaarii. dhageeffadhaan siifiin hima, antu maqaa kiyyaa miti, ilmaan namaatitti hin dhiyaatin. Ayyee egaa. Maaliifin siin jee lubbuu tee tana isaanirraayis dura achi bahe. Walaa obboleessa keetii, walaa fira kee faradaa duraan bira teessee jettee nyaataa fi dhugaatiin halkanii guyyaa qoonqoon ilmaan mana keessa ajeessitee affaazaan hudduu dhiigarra godhu san hunda mana keessa dhiyeessee tama chaappistik dibattee qaruuraa fudhattee shiishaa fudhattee ganda keessa fiidaan gaafas amma hin jirtu. Nuti jaarsa kee fuusisuuf qophooynee jirra. Kana yaadaniin see bar kana kana na dalagan seene. Ati gaafuma koottu asi qamaanaa, asi nyaannaa, asi dhugnaa, ijoollee dhiisii koottuu siinjanii koo siinjanii. Gizee achi dhayxe ijoolleen teetun gizee si hoote qadaanni naqaniifi. Wallaahi tanaa deebi eenyuun na qabsa qonqo amma naa jibbu jiranii yoo deemtee hiriyyaan tee waan akkanaa goote waan akkanaan dalayne maalii naa jiran. Duraanuu maallaqa jaarsa keessa kan hunda shiishaa fi jimaan bitattaniiti teessanii chuma qamaatiif qophooytanii tottolfattanii Amma amma hallii ilmaan maalitti obboleeyya kiyya hundaniin diisa hallii tamittiin ijoollee tiyya furan. Gaafa sammuun tee si tasgabbooyte, gaafa sammuun tee akka namaatti si galte, gaafa su'uudiis warra keessan sirraa dhiise, warra keessan jalaa fi jaarsa abbaa jaartii nuu ni tolfatti, ati tolfadhu kaa. Takkaa ilmaani ka qoonqoon kannin, takkaa ka ifiif jaarsi qoonqoon naqi biraa deemi. Su'uudii si erginee imaaraa nuu jaartaa, imaaraa dhabanii biyyaa bahanii na fakkaattee ummanni ka ajaa'ibaati. Ani wanni sammuu tana na dhukkubse haati ilmoo ih jettee dhalte. Tun ta garaan isii baqaqee dhalte tun. Akkamitti ilmaan facaaftee imaaraa jaaruu deemta gaafa imaaraa jaarte? Akkumaan itti dhiisee deemee hin beekuun siin Ilmaan abbaa qaban alhamdulillahi. Achumatti ni farqee dhugaa. Gaafa imaaraa jaarte ilmaan kee harkatta. Gaafa Amma imaaraa isaan bira deemee mana kiyya deebi'ee amma kophaa anumaa kophaa taa'u jira. Ilmaan hoo eessa jira? Ilmaan bakka tana jiran beeka abbaa bira jiran ilmaan kalaas kaa. Eenyuun agarsiisa abbaan aadaa. Uluma isaanii san dura taa'e obboleettii isaa saniyyaa obboleettii tiyya. Ati garaan ati na gara jabaatti hin kannani. Dirqitti hin kannani uka. Ilmaan dirqitti kan Niin kannani. haa ta'a kalaas karaa. Maal atta? Ijoolleen haa ta'a. Shunkurtaati maanti fi Naa gargaati isaa isaan si galanii hin beeku.